Ashamar kafuun hordoftoota FIB irra diree yaadaa isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Diree yaadaa keenyaan har'as mana lubummaa Oromiyaa irratti xiyyeeffachuun gaaffii keessan irratti hundaa'uudhaan nama tokko isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Torban darbe nama nuyi dhiyeessine irratti utoo barsiisaa Hayilee Mikaa'el Taaddasees dhiyaatanii gaafatamanii nuun jettanii yaada keessaniif gaaffii keessaniif deebii kennuuf immoo har'a barsiisaa Hayilee Mikaa'el Taaddasee qabadhee dhiyaadheen jira. Hanga xumuraatti yoo nu faana turtan wantoota isaan kaasan irraa waan hedduu barachuu dandeessu. Gaaffiilee karaa mana lubummaa Oromiyaatiin gama isaaniitiin deebi'uu qaba jettaniif illee deebii argachuu dandeessu. Nu faana turaan isiniin jedha. Qophii kana qindeessuun kan isin faana turaan Mubaarak Bashir, gama ogummaa kaameraaf teeknikaan immoo Lammii Solomoonii fi Abdii Dassaaleny nu faana jiru. Waliin tura. Bagana kan dhuftan. Egaan namootni otoo barsiisaa Hayilee Mikaa'el illee dhufanii dhimma mana lubummaa Oromiyaa irratti wantoota tokko tokko kaasanii jennaan sanaaf isin waamne waamicha keenya kabajanii argamu keessaniif galatooma. Kallattumaan gara gaaffii kootti darbuudhaaf mana lubummaa Oromiyaa irratti sagantaa torban darbe irratti qopheessiniin wal qabatee manni lubummaa Oromiyaa gaaffiin isaa deebi'uuf karaarra akka jiru kaasaniitu kan isaan jiran namni nuyi dhiyeessine. Isin mee akka dhuunfaa keessanitti akkasumas immoo nama mana lubummaa Oromiyaa irratti gaaffii kaasee uummata fuudhee gara fuulduraatti deemaa ture keessaa nama tokko mee mana lubummaa Oromiyaa eessaan geessan jedhee yoo hawaasa isin gaafate eessaan geessaniitu sin? Egaa manni lubummaa Oromiyaa hanga barbaadamee fi hanga garoorfameen saffiseetoo kaayyoo qabateef galmaan ga'ee jira jechuun danda'amu baatullee waa tokkollee bu'aa hin buusne jechuun hin danda'amu. Inni guddaan manni lubummaa Oromiyaa sochiin isaa itti milkaa'ee jira kan jennu nuti hubannoo laachuu irratti baay'ee milkoofnee jirra. Hubannoo laachuu irratti jechuun tajaajila afaan Oromootiin mana kiristaanaa kana keessatti laatamu ilaalchisee kana dura tajaajila afaan Oromoo irratti baay'inaan hirmaachaa turre. Inni barsiisaa Wangeelaas ture. Tajaajilli afaan Oromoo naannoo kanarratti akka lafa qabatu waan baay'ee carraaqan ture. Carraaqii koo kana keessatti garuu tajaajilli afaan Oromoo mana kiristaanaa kana keessatti akka lafa qabatu gochuu keessatti hubannoon hin jiru iyyuudha. Hubatee kan nu gargaaru kan nu waliin dhaabbatu bifa barbaadamaa ta'een kan nu deeggaru hin qabnu. Namattis yoo haasofnu bifa barbaadamaa ta'een mobilized ta'ee sadarkaa jijjiirama fiduu danda'uun sochii akkanaa uumuu hin dandeenye iyyuudha. Kanaaf sochii guddaa uumuu dandeenyee jirra. Gama kanaan milkoofnee jirra. Gareen nu hubate garee lamadha. Gareen inni tokko saba Oromoo akka waliigalaatti. Nun sabni Oromoo akka waliigalaatti nu waliin akka dhaabbatu ni barbaanna. Amanaan hawaasa Ortodoksii mana kiristaanaa keessa jiru yeroo baay'ee misunderstood ta'aa turee jira. Maaliidhaan misunderstood ta'ee hawaasni Oromoo maal akka isin hubatu barbaaddanii turtan? Kanuma kanaanis kaasuudhaaf jedhee hawaasni Oromoo akka nu hubatu kan nu barbaannu yeroo baay'ee mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti gaafa waaqeffattuu fi hordofaa amantii sanaa gaafa taatu amantii tokko keessa sabaaf sablammiin hedduun jiraachuu danda'u. Qabatamaadhaan immoo akka mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidootti ammoo dhiibbaan siyaasaa baay'een jiraachuu danda'a. Siyaasa sanaan si hubachuutu jira. Jechuun akka hordofaa garee siyaasa sanaa taatettii fi uummata Oromootiif ammoo faallaa fi fonqolaa akka taatetti hubachuun ni jira. Oromummaa nama Oromoo Ortodoksii ta'e irraa mulqanii Oromoon ebaluu qofaadha jedhanii muudama Oromummaa garee wayyiitiif rakkoon kennuu ni jira ture. Sosochiin kun maal uume? Jarri kun bara afaan isaaniitiin tajaajilamuudhaaf warra barbaadanii, eenyummaa isaaniitiif warra kabaja kennanidha, safuu isaaniitiif warra kabaja kennanidha, naannoo isaanii saba isaaniitiif warra kabaja kennanidha. Inumaayyuu mana kiristaanaa keessa jijjiiramni dhufuu qaba jedhanii qabsicha ofirratti warra jalqabanidha, keessoo isaaniirratti warra jalqabanidha. Kanaafuu jarri kun Oromummaa isaaniitiin nuun tokkodha. Kanaaf Oromummaa waliin qabnaa yaada jedhutti dhufe namni. Dura tiyoorootikaalidha malee piraaktikaalii deeggarsa arganne namni nu hubatee ofitti nu qabee dhimmi kun dhimma keenya jedhee tajaajilli afaan Oromoo mana kiristaanaa kana keessatti jiru akka jijjiiramu baay'ee hojjetamaan turreedha. Amma misunderstandingiin kun guutumaan guututti jijjiirameetoo maaliif nuti kan kaasaa turre manni kiristaanaa embaasii siyaasaa ta'uu hin qabdu. Embaasii fedha siyaasaa galmaan ga'uudhaaf dhaabbatte otoo hin ta'in mootummaa Waaqayyoo qofa labsuudhaaf ergatee Waaqni immoo afaan hundaatiin kan lallabamuu qabudha. Aadaa hundaatti madaqnee eenyummaa hundaatti madaqnee dachii hundarratti wangeela lallabuu qabna dhaaba jedhu qabanneetoo waan dhufneef kuni uummata Oromoo bal'aarraa hordofaa amantii Musliimaas, hordofaa amantii Pirootestaantiis, hordofaa amantii Waaqeffataas warreen immoo amantiis hin qabnu jedhanii Oromummaa isaanii garmalee ururfatanii biratti irra caalaa fudhatama akka argannuu fi akka wal hubannu taasiseera. Kun immoo tokkummaa uummata Oromootiifis faayidaa mataasaa uumee jira. By the way,
Uummanni Oromoo Amma asumarratti darbini dhimma amantaa fuutanii gara uummata Oromootti geessitan jedhanii illee namoonni kaasaa jiran turaniiru yeroo sanatti. Sanas ta'u kana uummanni Oromoo gaaffiin keessan akka deebi'uuf gaafachaati ture. Kana hundumtuu kan quba qabu jechuudha. Garuu immoo dhumarra siyaasa mataa isaanii ittiin deemsaa jiru. Ofuma isaaniiyyuu siyaasa duraan mootummoota darbanirraa Atsa'ootarraa kan darbee dhufe irraa cabsina jedhanii amma immoo siyaasa Oromootti hidhaatti jiru jedhanii namni isin komachaa ture. Kaayyoon keessan siyaasa Oromoo wajjin walitti hidhuudhamoo gaaffii maayii lubummaa duwwaa deebisuu ture? Nuyi kaayyoo siyaasa wajjiniin walitti hidhuu hin qabnu. Dhimmi amma laali. Dhimma Oromoo gaafa ta'e wanni hundi siyaasa ta'a. Dhimma Oromoo gaafa hin taane garuu siyaasa ta'uu baachuu danda'a. Akka salphaatti calaluu dandeessa. Afaan Oromootiin nan dubbadha jechuun mataa isaa siyaasa mana kiristaanaa keessatti baay'isuu. Oromoon tokko Phaaphaasii ta'eetu naaf haa muudamu. Barsiisaan afaan Oromoo dubbatu naaf haa dhufu. Tajaajilaan afaan Oromoo dubbatu haa dhufu. Afaan hojii fi afaan tajaajilaa afaan Oromoo haa ta'u jechuun mataa isaatiin siyaasa ta'ee hubatamuu danda'a. Warra kaayyoo siyaasaa kana dhaamsuudhaaf qabaniif kuni siyaasa. Isaan kaayyoon isaanii afaan baay'een akka dubbatamu miti. Isaan kaayyoon isaanii aadaan baay'een eenyummaan baay'een akka calaqqisiifamu miti. Kanaaf nuyi siyaasa barbaannee otoo hin ta'in yaadni keenya akka carraa ta'e ilaalcha siyaasa isaanii wajjiniin waan hin deemneef faallaa ilaalcha siyaasa isaanii akka carraa ta'e akka ilaalcha isaaniitti waan ta'eef nuun siyaasa hordoftu nuun jedhan malee nuun siyaasa Oromoo mana kiristaanaa keessatti galchuudhaaf miti. Garuu afaan Oromootiin uummanni Oromoo barachuu qaba jennee too gaafiin kaasne siyaasas yoo ta'e we don't care. Nuyi garuu siyaasa jenneen kaasne. Mana kiristaanaa Ortodoksii keessatti Phaaphaasonni afaan Oromoo dubbatan tajaajiltoonni afaan Oromoo dubbatan nu baay'achuu qabu caasaan afaan Oromoo dubbachuu danda'u aantummaa uummataa qabu lafa Oromoo irratti dhaabbachuu qaba jennee gaafiin nuti kaasne gaafii duruma manni kiristaanaa barbaaddu jechuun ergama duukaa bu'ummaa ishee galmaan ga'uudhaaf durumarraa eegaleetiyyuu kan ittiin adeemuu qabdudha malee nuyi siyaasa waan barbaanneefis miti. Moo garee siyaasa wayii immoo achitti install gochuu waan barbaanneef miti. Amma gaa warri garee siyaasaa maal godhu waan nuti hojjennu kana koornarii wayii qabatanii kaalkuleet godhatu. Gaafii mana lubummaa Oromiyaa yoo deebi'e dhiibbaan inni siyaasa kiyya irratti fidu maalidha jedhanii warri kaalkuleet godhatan. Kana akka qumaara kana nyaatamanitti waan ilaalaniif immediately maal gochuu qabanii faaluu jalqaban. Kuni gaafii siyaasaati malee gaafii amantiitii miti jedhanii ta'u garuu afaan kootiinan tajaajilama jechuun utuma mana kiristaanaayyuu ta'uu baatee bakka kamittiyyuu gaafii mirgaati malee gaafii siyaasaa ta'uu hin danda'u. Mee manuma lubummaatti deebinaati. Egaa mana lubummaatiin hawaasni sin hubatee akka amantaadhaan tajaajilamuuf kan duraan hubannoo hin qabne sin hubateetu kan inni ture. Garuu sanumaan gahaa ture kaayyoon keessan sanuma ture immoo hubachiisanii madhiisuudha moo gaafii mana lubummaa deebisuudha? Yoom gaafii mana lubummaa deebisuudha ta'e yeroo dheeraa fudhattaniittu garuu deebiin hin deebine. Ammas kanan ani kaasu maalidha underline godhamee ta'u akka ilaalamu kanan barbaadu awareness uumuun mobilization kana sosochii kana uummata keessatti uumuun laayyoon turre hubannoo kana uumuun gatii guddaa nu kaffalchiisee ture waan guddaa keessa dabarree jira jedhee tayyaada. Qaamni hubannoo argatu baay'ee saba Oromoo qofa miti. Amanaanis hubannoo argachuu qaba. Caasaan kun akka isa barbaachisu mirga kana akka qabu. Mirga isaa immoo gaafachuu akka qabu. Mana kiristaanaa isaa keessatti jijjiirama fiduu akka qabu. Innumti illee maaliif mana kiristaanaa isaatiif fayyada? Manni kiristaanaa isaa yoo babal'atte kaayyoon isaa kanumadha. Wangeela mootummaa Waaqayyoo labsuun qaba jedheetu amanaan amanu. Garuu ammoo afaan tokkoon qofa manni kiristaanaa faxoorramuu ishee qabateetu harka maratee ni ta'a yoo ta'e kunis hubannoon qabu jechuudha. Kanneenis mobilaayiz gochuu qabna jechuudha hubannoon gaariin argameera. Kanneen qofa miti waldaaleen adda addaa waloomaniitoo yaada isaanii gara tokkotti fidanii ititeetoo yaadni kuni akka fuulduratti mul'atu gochuudhaafis hubannoo guddaa uumnee jirra yaada jedhuun qaba. Akkuma ati jette egaa maalidha gaafii mana lubummaa Oromiyaa hubannoodhuma kana uumuu qofaadha moo caasichas dhaabuudha? Nuyi caasicha kan dhaabuu barbaanne hubannoo kana irratti hundoofneeti. Kanaaf kaayyoon hubannoo kana caasicha dhugoomsuudhaaf malee qilleensuma irratti hafuudhaaf miti. Kana haasaanii kana jedhan jechuudhaaf miti. Jechuun hubannoo kana uumuun caasicha qofaa dhaabuudhaan hin dhaabbatu dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Qabatamaadhaan immoo tajaajila afaan Oromootis caasaan waan dhaabbateef qofa deebiin argatu hubannoo kana barbaada. Hubannoo amma siin jedhu kana barbaada. Keessattuu amanaan fi tajaajilaan hubachuu qaba. Amanaaf tajaajilaan hin hubanne taanan caasaa mana lubummaa Oromiyaatti yoo ta'u dhaabde qiddaaseen afaan Oromootiin hin jalqabamne taanan lallabni afaan Oromoo ammas waa'eedha taanan ammas caasichi afaan hojii isaa afaan mootummaa naannoo Oromiyaa afaan Oromoo godhachuu hin dandeenye taanan ammas utuma caasaan iyyuu dhaabbatee gahaa miti. Hubannoo uumuu jechuun caasaa mana lubummaa Oromiyaa dhaabuudhaa olis wanna deemuudha jechuudha. Garuu kana keessatti dhimmi caasaa mana lubummaa Oromiyaa dhaabu dhimma tuffatamee bira darbamuu qabu miti. Dhimma ishuu amma yeroo bal'aa amma fudhatan kana keessatti barsiisaa Haayile Mikaa'el yeroo bal'aa waggaa tokko ol fudhatame kana keessatti hubannoo uumuu qofti gaadha uummata kanaaf deebiin miti hubannoo uumuu qofti gaa miti caasaan mana lubummaa Oromiyaa dhaabbachuu qabayyuudha. Caasaan mana lubummaa Oromiyaa
Dhaabbachuu qabayyuudha jechuun ammoo maal jechuudha? Qabatamaadhaan gaafii keenya nuti siinodoosiidhaaf dhiyeessinee turreeyyuudha. Gaafii keenya dhiyeessinee deebii argachuu qabna jennee turreeyyuudha. Garuu maalidhaa gidduutti koreedhuma kana gidduutti adda addummaan uumame bifa barbaadamuun saffiseetoo manni lubummaa Oromiyaa kun akkan dhaabbanni godhee jira yaada jedhuun qabaan akka kootti jechuudha. Kanaafuu caasaadhaaf kun dirqamadha. Anamma isarratti baargeen gochuudhaaf miti. Jechuun sadarkaa hubannoo uumuutiin wanna hojjetame tuffachuun qabnudha malee caasaan uumne taanaan hin uumnedha. Kun waan nama falmisiisiyyuu miti. Garuu kun sababni itti uumaminiif maalidhaa dura manni lubummaa Oromiyaa tokko ta'eeti sochii bareeda sana agarsiisuu kan danda'e. Yaada tokkoon adeemsa tokkoon gara fuulduraatti hedduu tarkaanfachuu danda'ee ture. Booddee garuu gidduutti mana lubummaa Oromiyaa gidduutti yaada lamatu uumame. Yaadni tokko araaramnee haa galluu kan jedhudha. Araara kanaaf ka'umsa kan ta'e sanada araaraa ani kana dura Facebook page kiyya irratti hedduu irratti barreesseen ture. Miidiyaa akka BBC, VOA irrattis dhiyaadhetoo sanada araaraa kana irratti rakkoowwan jiran akka nun fayyadne gaafii mana lubummaa Oromiyaa karaatti akka hambisu, akka gatatu, akka taasisu adeemsa sanaan deemuu jechuun ofuma irratti suusaayidii raawwachuu akka ta'ee fi isarraa deebinee koreen kun tokko ta'ee gaafiin isaa akka deebi'uuf deeggarsa uummataatti fayyadameetoo dhiibee deemuu akka qabu kaasan ture. Har'as gaafiin kun kan deebii hin argatinii fi sanada araaraa sanaan waan xalafameef waan gufatee kufeef akka barbaadamutti galman gahin jedhee tanaman. Maal irratti kan isin adda baatanii eenyu fa'i kan mana lubummaa Oromiyaa keessaa bakka lamatti ba'e. Isin qofa moo namni biraan namni isin waliin yaada wal fakkaataa qabatee ba'ee jira? Haal sana ana qofaadha ifatti kan ba'e. Garuu warri yaada kiyya hubatan ni jiru. Ba'uu kiyya gareen kun sodaataniiru. Maaliidhaaf sodaatanii? Qabsoodhuma mana lubummaa Oromiyaa irrattuu bishaan naqaa sodaa jedhutu jira. Amma gadi baanee ebaluun kana godhe jennee maqaa dhoofnee yoo quba walitti qabne immoo isuma ijaarree sana diignaa sodaa jedhutu ture. Anis irra deddeebee yaada koo ergan ibsee booda miidiyaa irratti yaada kana dhiyeessuudha mannaa gadi qabnee hojii biroo irratti hojjechuu qabna jedhee sababni itti xiyyeeffadheef kanadha. Maaliif irra deddeebitee ayi rakkoon akkanaa uumamee jira jechuun mataa isaatiin al tokko ummatichaaf yoo hubachiiste gahaa waan ta'eef barbaachisummaa ni qaba jedhee too yaadu. Kanaafuu gareen bakka lamatti qoodamee jira yoonan jedhu ana qofaatu ba'e. Ani ba'ullee miseensota koree mana lubummaa Oromiyaa keessaa warri ammoo yaada kiyya hubatanii fi garuu suuta jennee otoo adeemsa wayii hordofneetoo akka ijaarsa keenyan diignetti tokkummaa keenyan diignetti ummatas immoo abdii san kuttachiisne fi hamilee ummata kana himmiinetti keessattuu maaltu jedhama yeroo baay'ee wanni Oromoo kun ni jalqaba addaan kuta wanni Oromoo yeroo baay'ee jalqabu da hoo'iseetoo isa booda addaan kuta jedhama namnu maalluun jedha maal jennee nama fuulduratti dhiyaanna gargar qoqqoodamnee yoo dhiyaannu maaltu ta'a warri jedhan jiru isaanis yaada gaarii yaadaniiti malee dhugumatti mana lubummaa Oromiyaa dhaabuudhaaf mana lubummaa waliigalaatti galuun ni barbaachisa jedhanii waan itti amananii fi miti hundi isaaniitti iyyuu jechuudha. Namoota xiqqoo yoo ta'anii nalaa jechuudha. Asuma irratti isin yaada dhuunfaa keessanii yookaan immoo ilaalcha itti amantan qofaaf jettanii gaaffii uummataa karaatti dhaabdanii karaa keessan irra deemuudhaan mana lubummaa irra adda cabuun keessan sirriidha. Yaada waliigalaa fudhattanii deemuun isin irra hin turre. Inumaayyuu imaanaa uummataa eeguu kiyya agarsiisa ba'uun kiyya jechuudha. Maaliifii uummanni maaliin amma fakkeenyaaf gaaffii mana lubummaa Oromiyaa erga koree mana lubummaa irraa adda baatanii yeroo hedduu yeroo isin kaastan argine hin beeknu. Imaanaa uummataa gatuun ta'u reetu. Lakki hin ta'u maaliidhaaf seete ba'uun kiyyammaa inumaayyuu imaanaa uummataa eeguudha maaliidhaaf seete. Gaafiin mana lubummaa Oromiyaa akkan deebinu otoo hin beeku diraamaa uummata irratti hojjechuu hin qabu. Diraamaa sana waliinis tumsuu hin qabu. Harki kiyya qulqulluu ta'uu isaa agarsiifachuu hin qabu. Kana keessa akka hin jiraanne itti agarsiisuu hin qabu. Maaltu deebi'a? Jechuun sanada araaraa bari ilaaluu ni danda'ama bara. Chaappaan mana lubummaa Oromiyaa hojiirra ooluu siin jedha. OCN'n qabeenyaa mana lubummaa waliigalaatti ta'a siin jedha. Tajaajiltoonni mana lubummaa Oromiyaa akkuma jiranitti luboonni iddoon isaanii haa kennamuuti mana lubummaa waliigalaatti haa qacaramanii jedha. So feetiin mana lubummaa Oromiyaa maalidhaa waan dubbatu? Akkamitti adeemuu danda'a? Eenyuti isa hoogganaa ni dhaabbatamoo hin dhaabbatu? Waa'ee dhaabbachuu isaa maalidhaa kan jiru sanada araaraan dubbatu. Kana keessatti seenuudhaa mannaa uummatatti yaada kiyya ibsadhee sochii kana bifa haaraa ta'een tajaajilli kun akkamitti fuulduratti adeemuu qaba kan jedhu irratti yaadee deemuu naa wayya malee. Maal hojjettan gaa ergasi? Wanti uummatni amma gaaffii isaanii lakkaa'anii isinitti kennate uummati. Yoo ifaafatti ta'uu baatellee miidiyaa irratti irra deddeebiidhaan kan isaan uummatni isin gaafatanii manni lubummaa hundaa'u afaan keenyaan hin barsiifannaa jedhaniitu sirni galatullee afaan Oromootiin nu ta'uu qaba. Ijaarsi caasaan gubbaarraa hanga jalaatti suduuduma isaa eeggatee deemuu qabaadha kan isaan jedhan.
Egaa isin gaaffii kana uummata harkaa fudhattanii deemaa turtanii gidduutti addaan kuttanii ba'uun keessan sana booddee immoo karaa kamiin deemtan maal imaanaa uummataa isa geessaa jirtu? Baay'ee gaariidha. Normaalii manni lubummaa Oromiyaa yoo dhaabbatu dursee wanta hojjetamuu qaban keessaa inni tokko uummata keenya gurmeeffachuudha. Manni lubummaa Oromiyaa sadarkaa miidiyaa irratti ho'ee fi wacneen at the grassroots level lafarratti bifa barbaadameen uummata gurmeeffanneerra jechuun hin danda'amu. As teenyee mattuu irratti eenyu qabna. As teenyee Dambidooloo irratti eenyu qabna. As teenyee Boorana Yaaballoo irratti eenyu qabna kan jedhu gaafa laallu uummanni hundi nu deeggarullee uummata kana hunda systematic bifa ta'een organized gooneetoo kaayyoo keenyaaf akka oolan gochuu irratti hanqinni guddaan ni jira jechuun ni danda'ama. Hanqina kana furuudhaaf maalidha nuti kan hojjenne tokko waldaa fayyisaa addunyaa dhaabuudhaaf yaallee jira. Waldaa fayyisaa addunyaa dhaabuudhaaf kan yaalle durumayyuu mana lubummaa Oromiyaa irratti yoo sochoonu abboorti yaada ta'edha kan akka galma ga'u goone. Mana lubummaa Oromiyaa irratti yoo sochoonu maatii namoota 120 yaa hundeessinu yaada jedhutu ture. Maatiin kuni maalidha warra mana lubummaa Oromiyaa deeggaran yaa'ii waliigalaa mana lubummaa Oromiyaa warra ta'an warra zaraayituu sayii qabaatan akka barbaannetti nuti gaafa barbaanne hin galla gaafa barbaanne hin baana gaafa barbaanne mana lubummaa waliigalaa sayii gaafa barbaanne immoo itti dhiisna akka hin jennee fi at least sadarkaa institutioniitiin yaa'ii waliigalaatiin wantoota hoogganuu akka dandeenyu deeggarsas akka argachuu dandeenyu humnas akka argachuu dandeenyu yaa hundeessinu yaadni jedhu ni jira ture. Amma yaada gatate san yaadii amma organizationii yookaan wanti isin hundeessuu barbaadan kun akka dhaabaattis haa ta'u akka dhaabbataattis haa ta'u wanti isin hundeessuu yaaddan kun akka isa maabara qiddusaanii maabaroota hundaan waliin wal fakkaatamoo kan biraadha kan isin hundeessuu barbaadan. Maabaroonni hedduun hundaa'anii jiru. Inni normaalii kaayyoo tajaajila afaan Oromoo waldaaleen galmaan ga'uu danda'an yoo jiraatan waldaaleen hedduun haa dhaabbatan inni rakkoon qabu. Isumadha tajaajila afaan Oromoo kanarratti xiyyeeffatee wangeela lallabuudhaaf waldichi kan dhaabbachaa jiru. Qabatamaadhaan amma kanan sii kaasuu barbaade maalidha? Uummata gurmeeffachuu irratti hojjechuu qabnayyuu. Uummata gurmeeffanne. Mana lubummaa waliigalaatti mana lubummaa Oromiyaas ni dhaabnas otoo jenne uummata gurmeeffanne taanan tajaajilaan gurmeeffanne taanan nama qaddaasee sii qaddasu leenjifanne taanan daaqonii tajaajilicha sii hoogganuu danda'u barsiisaa tajaajilicha sii hoogganuu danda'u hin gurmeeffanne harkaan qabdu taanan homaa gatii hin qabaatu. Kana irratti hojjechaa turreen siin jechaa jira. Kana gurmeessuudhaaf araddaa hundarratti waldaan fayyisaa addunyaa akka dhaabbatu yaaliiwwan adda addaa taasifamee ture. Yaaliiwwan kanneen yoo taasifnu asiin sochiin mana lubummaa Oromiyaa waan jiruufi bifa barbaadamaa ta'een amma saffisnee deemuu hin dandeenye. Waan uummanni ofirraa nu dhiibee fi miti. Uummanni waldhabbii keenya akka waldii guutuu akka nu jalaa hubatu hin barbaanne miti. Kan sagalee gadi qabanne kanaaf malee yaada keenya ibsachuu irrattis rakkoo waan qabnuuf miti. Garuu ba'anii maqaa walitti caqasuun ani kana hojjedheera ebaluun kana hin hojjenne jechuudha amannaa hojichi hojii waaqayyoo waan ta'eef yoo hojjette immoo kan si badhaasus waaqa waan ta'eef nama fuulduratti mul'achuudhaafis waan hin hojjenneef wacuu irratti xiyyeeffachuudha amannaa gadi qabnee akkamitti yaa hojjennu. Waldaaleen naannoo Oromiyaa irratti tajaajilaa jiran jiru. Waldaaleen kanneen immoo tokko ta'aniitu akkamitti haa gurmaa'anii dibaabee tokko jalatti akkamitti haa socho'anii. As well as waldaan amma fayyisaa addunyaa siin jedhu kuni ammoo armii uummataa armii amana kanaa ta'eetoo amanaan gaafii mirgaasaa araddaasaarraa jalqabeetoo akka kaasu. Aanolee magaalota aanolee irraa eegaleetoo akkamitti haa gurmeessinu yaada jedhu irratti wantoota adda addaa hojjechaa turre. Garuu isas ta'ee ammas caasaan mana kiristaanaa kanaa hundi kan nuti akka barbaannetti tajaajilu miti. Kan itti Oromoon hundi hubatamu miti. Kan itti numaayyuu tajaajilli mana lubummaa Oromiyaa itti sakaallamu siinuma jira. Kanaaf godinaalee hundarratti kanneen adeemsisuu hin dandeenye. Jalqabbiiwwan gaggaariin akka godina kibba shawaa lixaa irratti ni jiru. Godinni kibba shawaa lixaa abbaa mana lubummaa Oromiyaa waliin jiran tajaajila afaan Oromoo kana deeggaran waan qabaniif akka carraa ta'eetoo achirratti amma tajaajila kana adeemsisaa jira. Dhiyoodhuma kanayyuu amma imala duukaa bu'ummaa ni qabna. Yaa'ii wanji'aa install gochuudhaaf yaadaa jirra sooma kana keessa. Bara dheengaddaas imala duukaa bu'ummaa kana deemsisaa turre. Tajaajiloota adda addaa immoo bifa adda addaatiin indirectly deeggaraa turre. Fuulletti immoo otoo hojicha hojjetin mul'achuudha mannaa dura gurmaa'ina keenya irratti xiyyeeffachuu qabna yaada jedhu waan qabnuuf. Gurmaa'insi kuni gurmaa'insa kaasnee gurmaa'uu jechuun ittiin waa gaafachuu humna argachuu wantoota hojjetan tokko ittiin milkeessuuf. Hawaasni Oromoo bifa tokkoon yaada tokkoon har'as kan inni gaafatu kan amantaa sanaan hordofne gaaffiin mana lubummaa eessa ga'edha. Kana jechuun hawaasni sun isin duukaa ture lafa isin deemtan hundumatti illee sagalee isinii ta'aa ture. Yeroo sanatti kan gochuu hin dandeenye har'a gurmaa'insa amantaa keessan keessatti qofaa qeesiif paappaasii qofaan gootaniin hangam gaaffii keessan milkeessuu dandeenya? Sirriitti milkeessuu dandeenya. Inumaayyuu amma humna arganneerra. Namni nu beekeera. Dhageetti arganneerra. Mobilaayiz gooneerra. Odeeffannoo laannee jirra. Ani nan gurmeessa jedheetoo yoo nan gaafadhe caasaan yoo sidaan gesseen ala bu'uuran duratti siin jedheen jechuudha. Caasaan yaada keenyan deeggar
caasicha mataa isaatiin otoo hin ta'in hooggantoonni caasicharra jiran yaada keenya warra hin deeggarre bakka jiranitti yoo ta'een ala sadarkaa amanaatiin taanan sadarkaa hawaasaatiin taanan inumaayyuu humna guddaan ittiin argadhe sochii mana lubummaa Oromiyaa kana duraatiin jechuudha. Otoon gara sochii mana lubummaa Oromiyaatti seeniin dura qoodan gurmeessu yeroo gabaabaa keessatti fudhatama argachuudhaaf erga kuni akka barbaadamutti hin adeemnee fi harkifachuu isaa mirkaneeffadhee booda kana suphuudhaaf otoon uummatatti gadi ba'ee waldaa akkanaa dhaabne jedhee irra caalaa fudhatama akka hin qabu nama mana irra caalaa inumaayyuu namni xiiqiidhaan isa karaatti nu jalaa hafee sana deebifachuu qabna hanqinoota uumaman sana deebifachuu qabna uumamaa miti jedheetoo namoonni jedhaniitoo namoonni haasaan baay'eedha. Atumti qofti kootu atumti qofti tajaajili malee si waliin jirra kan jedhan hedduudha. Naa inumaayyuu gurmaa'ina kanarratti xiyyeeffannee deemuun imala keenya isa dheeraa boru mana lubummaa Oromiyaa qilleensa irratti akkan dhaabbanne taasisuu danda'u lafa akka qabatu taasisuu danda'u keessatti shoora olaanaa qaba jedhee tana mana. Mee ammas irratti hooggantoonni yoo gaaffii keenya faallessuu hin barbaanneen alaa jettaniitu kan isin jirtan duraaniyyuu qabsoo kanatti kan isin seentaniif hooggantoonni wanta manni lubummaa hundeeffamuu isaa hin barbaanneef. Amma yoo hooggantoonni sinodosii irra jiran yookaan immoo hooggansa olaanaa irra jiranii yoo manni lubummaa Oromiyaa hundeessuu hin barbaadan ta'e eessaan geessu amma isaan isin deeggaran ittiin deemuu hin dandeessan. Uummata maal ta'uu hin danda'an. Laalkaa uummata gurmeessuu kanas hin jedhe kanadha. Uummata kana gurmeessitee dhiibdee fuulduratti baasuu yoo dandeesse waa takka. Gaafichi garuu gaafii Haayila Mikaa'el fi namoota muraasa qofa yoo fakkaate wal milkaa'uudhaaf inumaayyuu rakkachuu dandeessa. Gaafichi gaafii uummataa ta'uudha. Gaafii uummataa ta'uu isaa immoo gurmeessitee uummata qabattee orgaanaayiz gootee tajaajilicha immoo afaan Oromootiin lafa qabsiiftee qabatamaadhaan agarsiiftee okkii manni lubummaa Oromiyaa yoo dhaabbateedha jijjiirama akkanaatu dhufaa jedhanii namoonni diimaandii kana baay'eetti tarista akka godhan akka isaan dheebotan taasisuudhaan malee callisteetti immoo galmaan ga'uu hin dandeessu. Naa inumaayyuu uummanni yaada kana waliin yoo ta'e yoo hiriiruu danda'e waa hundaanuu yaadaan yoo waliin hiriiruu danda'e tajaajilaan kana waliin yoo ta'e tajaajili afaan Oromoo qabatamaadhaan lafa yoo qabate garamitti dhiibuu dandeessa gaafii mana lubummaa Oromiyaa dhaabuudhaan ala filannoo iyyuu qabaachuu dandeessa. Fakkeenyaaf gaaffii keessan keessa afaan Oromootiin akka lallabamuu barnootee afaan Oromootiin akka deemudha. Sanaaf illee waan hedduu hojjettaniitu jirtu kallattii garaagaraatiin illee isin irratti duulamaa tureera. Garuu immoo har'as erguma isin beekamtii guddaa argattanii sagalee guddaa erga isin qabaattanii bakka tokko tokkotti tajaajilli afaan Oromoo dhowwamaatti kan inni jiru. Tajaajiltoonni afaan Oromootiin godinoota garaagaraa irratti yeroo dhowwaman afaan Oromootiin jechuudha. Yaa ammas kanan ani isin jechaa jiru ani hin dubbanne jechuu hin danda'u garuu ishuu kam jedhamee to specifically otoo hin gaafatame irra gaariidha jedhee tayyaadhaan. Lallaba afaan Oromootiin bakka kamitti godina kamitti aanaa fakkeenyaaf Wallagga keessatti bakka itti dhowwame qaba. Walla afaan Oromootiin akka lallabamneef jechuudha. Shawaa Bahaa keessattis akkuma kana dhowwameetu kan inni ture. Sanarratti illee maaliif dubbachuu dadhabdan maal furmaatatti gochuu dadhabdan? Oromiyaan uummanni Oromoo sin duukaa jira waan ta'eef. Yaa ani amma maalan sin jedhe seete ani yeroo baay'ee dubbachuu kiyyan beeka. Ani dubbanne jedhamee nan komatama jedhee too yaadne. Specifically garuu waa hunda irratti dubbachuu baachuu hin danda'a. Waa hunda jechuun araddaa hundarra wantoota jiran irratti dubbachuu baachuu hin danda'a. Maaliif rakkoon tajaajila afaan Oromoo overall rakkoo furamuu qabudha jedhee too waan yaadee fi rakkoo kana akka walii galaattan dubbadha malee specifically dubbachuu baachuu hin danda'a. Garuu qabatamaadhaan ragaan akkanaa dhaqqabee ishuu akkanaa argadheetoo yeroo nan ittiin dubbanne hin jiru. Garuu maalidhaa inni biroo kana nani kaasuu barbaade maalidhaa wanti hundi dubbachuudhaan qofa ni hiikamu. Hojjechuudhaanis ni hiikama. Ani miidiyaa irratti baay'een dubbadhe. Ani immoo uummanni kun irra caalaa akka mana lubummaa Oromiyaa irraas ta'ee anarraa eegu kanan barbaadaa ture moor kana booda hojiidha. Jechuun kanan hojjechaa jira akkas goonee jennee wacuun miidiyaadhumarra qofa jirtu bara lafarra hin jirtanii jedhe. Rakkoo Wallaggaatiifis haa ta'u rakkoo Shawaa Bahaatiif irra deddeebi'anii miidiyaa irratti dubbachuudhaan mannaa qabatamaadhaan waan amma sin jedhe kana ijaaruun furmaata ta'uu danda'a. Rakkoo inni har'a keessa jiru kana furuuf hin danda'u kanan miidiyaa irratti dubbadhu. Ijaarsa isaa irratti otoon hojjedhe, gurmaa'ina isaa irratti otoon hojjedhe, isa leenjisuu irratti otoon hojjedhe, yoo inni miindarree dhabeetoo rakkate noo maallaqa wayii argachuu qabda jedheetoo bifa inni ittiin gargaaramu yoo nan mijeessuu fi danda'e zeen dubbachuun narraa bareeda jedhee tayyaadhaam. Ergan dubbachuun kiyya gurmeessuudhaaf erga humna naa kenne inumaayyuu ammaanii waldaalee akka waldaa fayyisaa addunyaa fi waldaaleen biroos kan afaan Oromootiin tajaajilan jiru. Waldaalee kana walitti gurmeessinee bu'aa isaan fidan qabatamaadhaan agarsiisuutu irra wayya jedhee tan amanaan akka kootti jechuudha. Tole mee egaa erga mana lubummaa Oromiyaa irraa adda baasanii waggaa tokko fudhattaniitu kan isin jirtan. Yeroo dheeraa fudhattaniitu yeroo baay'ee dubbachuu irra moo hojjechuutu caala jettaniitu kan isin jirtan. Mee waggoota kana keessatti mana lubummaa Oromiyaatiif akka ka'umsaatti yookaan immoo akka galmaan gahiinsaatti ni tajaajila waanta jettan maal hojjettan? Amma inni duraa steppiin inni duraa maalidhaa? Cooling periodidha jechuu ni danda'amu. Cooling period jechuun
mana lubummaa Oromiyaa ammagaa hooggantoonni muraasni gara mana lubummaa waliigalaa erga galanii so maalan gochuu qabaa kan jedhu mataa isaatiin gaafii ture. Naa waan adda addaa yaaduudhaaf yaaliin ture. Namoonni tumti mana lubummaa Oromiyaa deeggaran yaada gama kootiin jiru akka isaan hubatan taasisuudhaaf yaaluun iyyuu hojii mataa isaa danda'ee ture. Maaliif isa nu hubachiisne taanan sochiin ani gara fuulduratti socho'u irratti amantaa uummataa horadhee akkan barbaadutti adeemuudhaaf hedduu rakkadha. Na yaadni deeggartoota mana lubummaa Oromiyaa durarratti bakka lamatti kan hiramee ture. Inni tokko lakki seenameetu iyyuu tarii jijjiirama fiduu ni danda'ama. Yeroo naa kennaa jedhamee jira. Erga yeroo naa kennaa jedhanii isaa warri seenan suni yeroo kenninee fi otoo madaallee gaariidha. Haga sanatti ati tajaajiluma afaan Oromoo tajaajiluu irratti xiyyeeffadhu. Tajaajila afaan Oromoo jechuun lallabuu dandeessaa. Qabatamaadhaan gurmeessuu dandeessaa, namoota wal arguu dandeessaa, mari'achiisuu dandeessaa. Malee yeroo haa kenninuu fi yaadni jedhu ka'ee ture. Gama birootiin immoo of danda'ee caasaa mana lubummaa Oromiyaa ijaaruu qabdaa yaadni jedhu ka'ee ture. Keessa baanii immoo numaayyuu Sinoodosii Oromiyaatu nu barbaachisaa yaadni jedhu ka'ee ture. Amma gaa yaadota kanneen iyyuu riikonsaayil gochuudhaaf baay'ee rakkatta. Yeroo fudhachuu qaba. Imooshinaal ammuma taate dogoggoruu dandeessa. Tarkaanfii mataa keetii ammuma fudhatte boodammoo akkamittan duubatti deebisaa kan jedhu baay'ee si dhiphisuu danda'a. Kanaaf kuulingi peeriyoodiidhaaf yeroo nuti fudhanne baay'ee ture jechuu ni danda'ama. Tokko. Inni biroo rakkoo security'ti. Rakkoon security kuulingi peeriyoodiidhaaf yeroo akka fudhannu nu taasisee jira. Rakkoo security yoon jedhu yeroo sanatti artiist Haacaaluu Hundeessaa boqotee ture. Isa booda immoo hooggantoonni siyaasaa hidhamanii turanii akkasumas rakkoowwan adda addaa ni turan. Rakkoon security kuni akka barbaadamutti namoota wal arguudhaaf, namoota mari'achiisuudhaaf, namoota argachuudhaaf tusam fi haalonnis garamitti deemaa jiru. Maalidha kan ta'uu danda'u. So kana keessatti akkamittan mana lubummaa Oromiyaa qabadhee ba'aa kan jedhu yaaduudhaaf yeroo fudhadheera. Tokko kuulingi peeriyoodiidhaan siin jedhe. Kanaafuu inni yeroo dheeraa fudhateeraa jechuudhaafani. Kanan hojjedhe jechuudhaaf yeroo gahaa argachuu hin dandeenye. Ergan kuulingi peeriyoodii keessaa ba'ee booda kan goone maalidha? Tokkoffaa waldaa fayyisaa addunyaa ijaarree jira, hundeessinee jira. Waldaan fayyisaa addunyaa to some extent amma bakki itti socho'an ni jira. Jechuun biraanchiiwwan adda addaa iddoo adda addaatti baneetoo socho'aa jira. Bardeen gaddaa imala duukaa bu'ummaa deemsisnee turreen siin jechaa jira. Barsiisotas leenjisnee jirra baay'ee. Waldaa Takla Hayimaanotii wajjin ta'uudhaan ganna darbe kana barsiisota leenjisnee bakka Abuna Saawiroos jiranitti eebbisiisee jira waldaan fayyisaa addunyaa kun jechuudha. Fi immoo waldaan fayyisaa addunyaa xiyyeeffannaan isaa bu'uuruman duratti siin jedheen hojii mataa isaa qofa hojjechuu otoo hin ta'in waldaaleen akka go'ooman gochuudhaan tajaajilli afaan Oromoo kun sirriitti imboolda akka inni mul'atu taasisuudha. Inni biroo wantoonni hojjechaa turre maalidha? Waldaalee dhumti afaan Oromootiin tajaajilaa jiran kun iyyuu organized akka ta'an dibaabee tokko jalatti akka deeman qajeelfamni abbootii keenyaan kan akka Abuna Saawiroosiin nuu laatameetoo isaaniif wantoota barbaachisaa ta'an raawwanne dambii ittiin bulmaataa diraaftii isaa xumurree hooggantoota waldichaatiin approve goosisnee amma abbootitti dhiyeessuudhaaf qophaa'aa jirra jechuudha. Hojiin gurmaa'inaa kanumadha. Bifa harcaa ta'ee fi immoo ciccitaa ta'een immoo lallaboota adda addaa barnootota adda addaa kennuudhaaf yaalaa turee jira. Informaalii garuu inni naasaamu gabaasaaf mijatu yoo ta'een ala namoota hedduu waa'ee tajaajila afaan Oromoo irratti haasofsiisuudhaaf rakkoowwan jiraniif kallattii furmaataa agarsiisuudhaaf jajjabeessuudhaaf fuulduratti immoo akkanatti adeemna jechuudhaaf yaalaa turree jira. Baay'ee miidiyaa irrattis yaa'iiwwan darban immoo deemsisaa turree jira. Asuma amma sabbata irratti yaa'ii ji'aanii qabna mana kiristaanaa Amaanuweel irratti waatoo sabbataatti jechuudha. Yaa'iin sun even OBS'dhaan fa'aa darbaa turee jira. Sagantaawwan adda addaa miidiyaadhuma kanaan iyyuu kan FIB'dhaanis darbaa turan ni jiru. Yaa'ii ji'aa jedhamee maatiin fayyisaa addunyaa immoo ayyaana masqalaa darbeefis sagantaawwan adda addaa hojjechaa turre. Kuni kan miidiyaatti mul'atedha. Kan miidiyaatti mul'atin sagantaawwan akkanaa ka adda addaa raawwachaa turree jira. Garuu kana booda humna ho'aa ta'een bifa maaliin isa eegu hawaasni fakkeenyaaf mana lubummaa Oromiyaa yeroo irraa adda baatanii karaa mataa keenyaa mana lubummaa Oromiyaa akka milkaa'uuf ni hojjenna jettaniitu kan isin turtan. Hanga ammaatti gaa wantoota amma kaastan kana hojjettaniitu kan isin jirtan. Manni lubummaa Oromiyaa akka milkaa'uuf dhaabbattoota garaagaraa hundeessuu ton taane manni lubummaa Oromiyaa qofti akka milkaa'uu fi maal hojjettu mee gara fuulduraatti maal isin irraa eegu hawaasni? Please akka isin sirriitti na hubattan kana ni barbaadu dhaabbattoota adda addaa hundeessuun it is not minor issue. Manni lubummaa Oromiyaa yoo dhaabbate qilleensa irratti hin dhaabbatu. Amanaa gurmeessuun dirqamadha. Eenyuudhaaf dhaabna? Amanaadhaaf dhaabna bara. After all jechuudha. Malee bara institutionii mana lubummaa Oromiyaa ni qofaasaatti maal ittiin goonani? Amanaan kun waliin hiriiruu qaban waliin dhaabbachuu qaba. Waldaalee adda addaa gurmeessuun it's basic by the way. Barbaachisaadha bu'uura kanarratti malee dhaabbachuu hin danda'u. Tajaajilicha afaan Oromootiin gurmeessuun it's basic. Ani ammas kanarratti hojjechuu barbaada. Ammas guyyaa guyyaadhaan mana lubummaa Oromiyaa nan dhaaba jedhee waadaa galuudha mannaa tajaajilicha hoo'isee qabatamaadhaan hin booldi fuulduratti mul'isee jira taanan uummanni akkana waliin jiruu fi gurmaa'ina mataa kootii akkan qabu agarsiifachaa jira. Isa booda
caasaa akka Oromiyaatti afaan Oromootiin tajaajila lafa qabsiisuu danda'u dhaabuudhaaf imalli nuti adeemnu imala salphaadha jechuun danda'a. Dhimma mana lubummaa Oromiyaa ilaalchisee garuu ammatti kana goona sana goona jechuun hin danda'amu. Maaliif marii barbaada. Stakeholderoota mariisuu qabda. Baay'ee dhimmi mana lubummaa Oromiyaa dhimma namoota dhuunfaa miti. Dhimma koo qofa miti. Dhimma uummata Oromooti jedhee tana manaan. Mana lubummaa Oromiyaatiif warri gatii kan falan jiru. Warri du'an ni jiru akka kan akka Qasiis Phexros fa'aa jechuudha sabbata irratti. Tajaajila afaan Oromootiif warri waa hedduu kaffalan. Eevan amantii Ortodoksiitii warri hordofne warri mana lubummaa Oromiyaatiif gatii kan falan ni jiru. Kan kiyyadhaa akkam barbaadeen godha jechuun dandeessu. Kan kiyyadhaatti komatamuu hin qabu, itti gaafatamuus hin qabu jechuun dandeessu. Kanaafuu manni lubummaa Oromiyaa akkamitti adeemu kan jedhu stakeholderii kanneen waliin teessee haasa'uu qabda. Mari'achuu qabda. Fooramii argachuu qabda. Yoom warra kana waliin walitti dhufamee akka mari'atamu itti walii galtu ta'e jechuudha. Jara kana waliin mari'annaan gaaffii mana lubummaa Oromiyaa hin deebi'a yoo kan jettanii amantan ta'e. No mari'annaan miti ilaal tokko mariidha. Lammeessoon caasaalee ammas hin jedhe waldaalee ammas hin jedhe kana gurmeeffachuu qabda. Tajaajila afaan Oromoo lafa qabsiisuu qabda. Kana booda baay'ee nu rakkisa jedhee too yaada. Stakeholderoonni keenya nu amannaan uummanni nu waliin ta'uusaa mirkaneeffannaan amanaan waliin ta'uusaa tajaajila mana kiristaanaa keessa jiru nu waliin ta'uusaa mirkaneeffachuu dandeenyaan as well as ammoo akkuma ammas hin jedhe kana tajaajilicha lafa qabsiistee gurmaa'ina kee cimsachuu dandeenyaan caasaa mana lubummaa Oromiyaa osoo bakka tokkotti hin deebiin osoo waliin ta'in akkamitti deebi'uu danda'a? Qabu inni uummaticha bira. Amma laal koree mana lubummaa Oromiyaa miti inni guddaan uummaticha siin jechaa jira. Sigaleera miti. Ani hojjechuu baadhus caasaan kuni akka dhaabbatu uummanni hubatee jira taanan ana waliin hiriiruu danda'ee jira taanan maaliidhaaf dhaabuu hin dandeenyedha. Soo uummata irratti haa xiyyeeffannu. Hayilami Keeloo kan namoota muraasa irratti miti nuti kan xiyyeeffachuu qabnu. Kanaaf ilaal anamma yaadni kiyya caasaa mana lubummaa Oromiyaa gaafichumayyuu uummatichatti deebisuu barbaada. Akkamitti deebista yoo naan jettee hubannoo laachuudhaan olitti maal gochuun qaba? Tajaajila afaan Oromoo lafa qabsiisee waldaalee gurmaa'uu qaban gurmeessee uummanni mirga isaa akka gaafatu akka dhiyeeffatu gochuu yoo nan danda'e uummanni yoo barbaade Hayilami Keeloyyuun ta'u nuyi garuu gaafii keenya deebisiifachuu qabnaa jedheetoo akka barbaadetti caasaa mana lubummaa Oromiyaa gurmeeffachuu ni danda'a. Noo Hayilami Keeloo fi garee isaatti immoo kan nu barbaachisu yoo jedhe uummanni bara nu dirqisiisuu ni danda'a bara. Humna ni qabaa bara. Sigaleera miti ani sadarkaa kanattan humna uummataa yaada. Garuu uummanni humna isaa kana akka fayyadamu hin gurmeessine taanaan akkamitti fayyadamadha. Bifa ittiin si argatu uumuu qabda. Bifa ittiin tajaajilicha irratti hirmaatu uumuu qabda. Bifa ittiin waa'ee caasaa kanarratti hojii hojjechuu danda'u. Bu'uura sana dhaabuu danda'u uumuu qabda dura. Gaafa isa uumtuufi isumatu chaalenjis godha. Kana immoo akka nu gootu barbaanna. Akkas nu godhi. Kanaaf immoo nuti si wajjin hin jirra. Yoo jedhee too uummanni na waliin jiraachuusaa hubatame filannoon hin jiraatu caasaa kana dhaabuudhaan ala jechuudha. Filannoon biraayyuu hin jiraatu. Mee asuma irratti gaa adda ba'iinsuma keessan irratti wantoonni adda addaa ni ka'u. Keessattuyyuu irra caalaa akka hundee wal dhabdee keessanitti kan ka'u keessan tokko aangoo mootummaa argachuudhaa fi siyaasa walitti hidhuudhaaf akkan sila isiniin jedhe akkasitiin namoonni kaasan jiru. Keessattiyyuu isin waliin wal qabsiisanii kan ka'u keessaa Barsiisaa Hayilami Keeloo aangoo gama mana abbaa alangaatiin jiru kan federaalaa argachuu barbaadaniitu sanaaf jedhanii siyaasatti hidhuu barbaadanii sanarraa adda ba'an jechuudhaan namoonni isin komatu. Sanaan ala koreemtii mana lubummaa Oromiyaa sun kan inni gaaffii kana fuudhee ittiin deemaa tureef uummata Oromootti hidhuuf deemaa turee fi aangoo dhuunfaa argachuudhaaf jedhanii isin komatu. Deebii maal qabdu? Komiin kun bu'uura hin qabu, beezii hin qabu. Maayidha ka'umsi isaa. Ani hin jedhe tokko anarraa dhaga'amuu qaba. Yookaan immoo komii kanaaf ka'umsa wanni ta'e wanni biraan maalidha? Hin jiru. Ani aangoo argachuu yoo nan qabaadhe mana kiristaanaa tootti hirkadhee miti. Jechuun mana kiristaanaa koo cinqisiisee uummata koos kaayyoo dhuunfaa kiyyaaf dhiphisee gatii kan falchiisee miti. Ga'umsan qabuun aangoo argachuu akka hin danda'u nan amanaan. Barnootan baradheen hubannoon qabuun aangoo argachuu akka hin danda'u nan beeka. Dandeettiin qabuun otoo mana kiristaanaatti hin maxxaniin yookaan immoo mana kiristaanaa otoo hin cinqisiisin yookaan kaayyoo mana kiristaanaa fi kaayyoo siyaasaa otoo walitti hin makiin dandeettiin qabuun akkan aangoon fedhe argachuu danda'u sirriitti hin beekan. Kanaaf adda ba'iinsa keessan keessa aangoon hin jiru jechuudha. Adda ba'iinsa keessan keessa dhimmi aangoo hin jiru jechuudha. Ko maalan argadhee okee jechuun amma achi yoo nan bee maaltu akkan aangoo argadhu na taasisa. Jechuun maalidha yaadni isaa ka'umsi isaa naaf hin galle kanas hin jedhu kana bara. Achi waan nan bee fan argoo argadhamoo waan nuti wallollee fan aangoo argadhamoo maaliif? Dhimma mana lubummaa Oromiyaa siyaasa biyyattiitti hidhuudhaan sana booddee aangoo sadarkaa biyyaatti argachuudhaa fi namoonni tokko isinuma keessaa jechuudha. Ekkoo kanaaf maafan adda babaaree adda baba'uu naaf hin ibsine. Maalifan
siyaasicha hidhuun waan tokko ta'eetoo garuu manni lubummaa Oromiyaa yoo gargar ba'u sababni itti gargar ba'e aangoo argachuudhaaf yoo ta'e gargar ba'uun kiyya aangoo argachuudhaaf akkamitti na fayyaduu danda'a. Yoo isin gara because maal jedha seete otoo sanadicha ilaalta jechuudha sanadicha keewwata sanada jechuun sanada waliigaltee araaraa hooggantoonni mana lubummaa Oromiyaa akka mana lubummaa waliigalaatti galanii fi chaappaanni mana lubummaa Oromiyaa akka deebi'u akkasumas OCN'n qabeenya mana lubummaa waliigalaa akka ta'uu fi akkuma waliigalaatti koree mana lubummaa Oromiyaa sanada araaraa diigedha. Sanada araaraa kanarratti maal jedhaa ifaan ifatti jaarsoliin koree araaraa bu'aa araaraa kana hooggantoota mootummaa naannoo Oromiyaatiif ni beeksisuu jedha. Kanaafuu sanada kanarratti yoo nan hundaa'e numaayyuu gara mana lubummaa waliigalaa galuudha malee ana akka aangoo argadhu kan na fayyaduuf maaliif jaarsoliin hooggantoota mootummaa naannoo Oromiyaatiif inform gochuudhaaf dirqama qabu yoo jedhame kana keessa maaltu hubatama ani ba'uudha manna mana lubummaa waliigalaa bu'uura sanada araaraa kanaatiin tole jedhee harka rukutee galuutu inumaayyuu aangoo naa kenna malee ba'uun kiyya akkamitti aangoo naa kennadha. Kanaafuu sababa aangootiin gargar ba'e kan jedhu beezii hin qabu. Isin qofa miti. Kanumti isaan adda caban namni qaamni tokko aangoo barbaada qaamni tokko immoo dhimma mana lubummaa qofa irratti xiyyeeffachuu barbaadaadha malee Barsaa Haile Mikaa'el qofatu hin taane korichuma keessa namootni aangoodhaaf deeman ni jiru. Satis kana gaafachaa turre baay'ee kana dura kaasaan ture miidiyaa OMN irrattis kaasaan ture. Nu keessaa warri achi deemanii too mari'achaa turan ni jiru phaaphaasota wajjiniin. Harka wayyaa jalaatiin araaramnee galuu barbaanna maaloo nu baraaraa warri jedhan akka jiran dubbadheen ture. Warri akkanatti tadaraaddaruudhaaf yaaltan ni jirtu dhaabaa gaafiin kun gaafii uummataati. Akka barbaannetti kan karaatti hambisuu dandeenyu miti jedhee dubbadheen ture. Dhimma kanaan garuu yeroo sanatti namni na hubanne. Jechuun ifatti immoo ebaluudha jedhanii ibsuun mataa isaatiin akkuma duratti siif ibsaa ture otoo wanni tokko galman gahin karaatti hambisuu danda'a. Hamilee uummataa miidhuu danda'a jedhee waan yaadeffan dhiisi. Isa boodas akka koree mana lubummaa Oromiyaatti irra deddeebinee mari'achaa turree jira. Haagallu mana lubummaa Oromiyaa warri jedhan kan kaasan keessaa inni tokko lolli alaalaa fagaatanii miti jala seenaniitu luka qabanii lafaan dha'uun jechaa turan. Ani immoo kanan jechaa ture yoo humna qabaatan jala seenanii luka qabatanii lafaan dha'u. Humna hin qabaanne taanaan alaalaa dhakaadhanis ta'u uleedhanis ta'u rasaasanis ta'u loluu qaba malee otoo irreen cimsatiin otoo humna hin qabaatiin jala seenu jechuun gadi tumamuudhaafi inumaayyuu gaafii kana dura kaasaa turan akka awwaallamu carraa kennuufidha. Kanaafuu galuun nun fayyadu nuyi aangoo achitti argannu ol kabajni uummata Oromoo fi amanaa Oromoo Ortodoksii biratti qabnu olaanaadha. Kabajni waaqa fuuldurattis qabnu gaafiin kuni gaafii waaqayyoos waan ta'eef jechuudha. Baay'ee gaafii uummataa qofa miti. Baay'ee waaqayyoon uummanni akka tajaajilamu ni barbaada jedhee tana manaan. Kanaafidha hafuurri qulqulluu al tokkoon Yerusaalem irratti yemmuu hafuurri qulqulluu bu'u afaan 71 akka isaan dubbatan kan aangoo kenneef jechuudha. Kanaafuu abbaan hojii kanaa waaqayyoodha. Kan kabaja sii kennu waaqayyoodha. Kan ulfina sii kennu waaqayyoodha. Waaqa jalatti immoo kan si ajaa'ibsiisu ijji uummata keenyas nurra qubateera. Haala nama ajaa'ibsiisu jechuudha. Waan xiqqoo hojjennee kabajaaf ulfina guddaa kana ofirratti maalidhaaf bulfachuu dadhabna. Achi galuu keenyan bar uummata keenya birattis ni tuffatamna. Caasaan keenyas galman ga'u. Warri caasaa mana lubummaa waliigalaa keessa jiranis isaanis ittiin ni tuffatu. Boruwar gaafii keenya akkuma barbaadanitti dhaamsu nuuniyyuu akka meeshaatti nu laalu. Kanaafuu achitti galuun qabnu yaadni jedhu kaa ture. Kanaafuu dhimma aangooti yoo jette gama kanaan hubatamuun isaa sirriidha. Malee ani parsanaalii aangoo ani barbaadu hin jiru. Ani aangoo siyaasaa yoo ta'e noomaatira ani ga'umsa ani qabuun argachuu akka hin danda'u nan beekan. Dhageettiin ani qabuun akkan argatu nan beekan. Hin barbaadu waan jedhee yoo ta'e. Asuma irratti yeroo gaafii mana lubummaa Oromiyaa deemu sana bakkeewwan garaagaraatti suuraan keessan mul'achaati kan inni ture. Keessattiyyuu bakkeen irreechaa fuuldura bu'uudhaan argamtanii hawaasa waliin walitti dhufeenya keessan jabeessaatti kan isin turtan. Akkuma sana immoo bakka paartiin KFO sochii taasisutti argamtaniitu kan isin jirtan akka dhuunfaatti. Sana waliin illee walitti qabsiisuun namoonni ni kaasu. KFO'tti dabalamaniitu mana lubummaa Oromiyaa waliin wal dhabdeen uumame. Inni maalidha seete? Mana lubummaa Oromiyaa keessatti hooggantootni jiran hundumtuu Haile Mikaa'el ni barbaadu jedhee too yaadu. Rakkoowwan akkanaa ifaan ifatti waan ani saaxiluuf otoon isaan biraa fagaadhee warri barbaadan ni jiru. Otoon ba'eefi. Kanaafuu Jawaar Mohaammed wajjiniin mul'achuu kiyya akka peenaalitii eeriyaa irratti kubbaa tuquu wayitti warri lakkaawwatanii too kuni peenaalitii nu rukuchiisuu qabaa jedhaniiti warri falmaa jiran ni jiru. Nu rukuchiisuu qaba yoo jedhan garuu dambiin kana na dhorku hin jiru. Seerri kana na dhorku hin jiru. Dambii ittiin bulmaataa ergan ani salaalee deemee booda baasaniitu gochaa dambiidhaan dura ba'eef akka inni reeguleet godhan.
haaluma wal fakkaatuun kan dura yaadatte taadhaan lubbuu isaanii waaqayyoon haa boqochiisu muummichi ministeeraa Mallas Zeenaawii sababa malaammaltummaatiin gochaa malaammaltummaa Siyyaa Abirahaa fa'aa raawwataniif erga isaan raawwatanii booda seera malaammaltummaa baasaniif seera malaammaltummaa kana duubatti deebi'ee akka inni hojjetu godhan. Ammas kan godhame kanadha. Ani yeroon iddoo sanatti mul'adhutti dambiin ittiin bulmaataa nu dhorku hin jiru. Akkuma nama kamiittiyyu achirratti argamuufiin kiyya rakkoon inni qabu akka kootti natti mul'anne ana jechuudha. Nuun laal jaalala obboleewwan keenyaaf qabnuyyuu qabatamaadhaan agarsiisuu qabnaa yaada jedhuun qaban yeroo sanatti jechuudha. Obboleewwan keenya musliimotaafis jaalalli ani qabu kanadha jedhee agarsiisuun kiyya inumaayyuu mooraa Oromoo keessatti sababa adda addummaa amantiitiin adda addummaan akka hin uumamnee fi tokko akka ta'an taasisee jira. Tokkummaan kun warri isaan aarsummoo kana siyaasatti hiikanii jiru. Hiikaan ta'an nuti bara obboleewwan keenya bara kun warra akkanatti waliin mul'atanidha. Maaliidhaaf wal dhabnaa jedhanii too nagaa buusuu danda'anii jiru. Rakkoo guddaatu ture. Arsii gaafa deemtu Tuulamaa fi Siikoof Mandoo gidduu. Baalee gaafa deemtu rakkoo guddaatu ture. Harargee gaafa deemtu rakkoo guddaatu ture yeroo sana yaadatta taanan jechuudha. Rakkoon suni uummata wal fichisiisuudhaaf manneen kiristaanaa fi masgiida irratti rakkoon taane uumuudhaaf gidduutti immoo faayidaa siyaasaa kan argatu garee biraati. Uummanni Oromoo kan inni itti fayyadamu hin jiru. Inumaayyuu achirratti argamuun kiyya wal kabajeetoo gara fuulduraattis akka itti fufu kan taasisu ture. Hordoftoonni amantii biyya Ameerikaatti hiriira nagaa ba'aa turan nagarra yeroo sana jechuudha. Hordoftoonni amantii Ortodoksii hordoftoota amantii qofa otoo hin ta'in hooggantoota ta'anii otoo jiranu abbootii ta'anii otoo jiranu manni kiristaanaa immoo kitaabni qulqulluu immoo nama hundaa waliin jaalalaan akka jiraatu otoo si barsiisu faallaa kanaa ta'uudhaan warra kana jibbuun warra kana balaaleffachuun akka waan bakka hordofaa amantii qulqulluu taatetti akka hubatamtu akka si taasisutti yaadaa turaniiru. Kana faalleessuun barbaadan. Amantiin koo hunda waliin jaalalaan akka buluu na agarsiifti. Hunda waliin deemuudhaaf gara goolabuutti deemaatti jirra. Keessattiyyuu amantaa Ortodoksii waliin wal qabatee kan ka'u alaabaa amantaa fakkaatee kan mul'atu kan uummata Oromoo biratti jibbiinsa guddaa qabudha. Sanarratti yeroo garaagaraa yeroo isin dubbattanis argeetan jira. Amma immoo iddoo tokko tokkotti alaabaan sun asxaa mana amantaa irratti laxafamuudhaan fayyadamaatti kan jiru oofishaalii jechuudha. Oromiyaa keessa iddoo tokko tokkotti immoo alaabaa abbaa gadaa waliin asxaa mana amantaa kana lafitti walitti maxxansanii mul'isan ni jira. Barsiisaa Haayile Mikaa'el akkamittiin ilaaltu wanti kun sirriidha. Amantaan kan kanaan duraayyuu jibbamaatti ture amantaa alaabaa sana jalatti lakkoofsaan kana jedhamee himamuu kan hin dandeenye uummanni Oromoo harkaaf harmiirraa murameetu kan inni ture. Sun amantaa waliin adda ba'uu qaban gaaffii mana lubummaa Oromiyaa keessaa tokko bakka ta'ee jirutti Inversiisaa immoo asitti alaabaa abbaa gadaa waliin walitti hidhuun sirriidha. Amma immoo oofishaalii Sinodoosiin manni amantaa Ortodoksii biyyaalessaa alaabaa kana itti fayyadamuun isaa immoo sirriidha akkamittiin ilaaltu? Alaabaan suni maalidha jechuun ni jibbama uummanni Oromoo baay'inaan alaabaa sana filatu maal kan jedhu akka sababaatti ni ka'a. Ani amma uummanni Oromoo ni jibbamu hin jibbu kan jedhu miti. Qabxiin kee ni murteessan. Manni kiristaanaa teenya alaabaan kun kiyya jette moo hin jennedha. Manni kiristaanaa tuuni alaabaan kun kiyya erga hin jenne falmii kana keessa maafan seenan. Siigaleera miti. Uummanni Oromoo osoo jaalate manni kiristaanaa tuuni kiyya hin jenne taanaan irratti maxxansuun barbaachisu manii qaba jedhee Oromoo gaafa jennu uummata Oromoo keessaa uummatni Ortodoksii uummatuma tokko. Naagaleera bara. Uummanni Oromoo osoo jaalate jechuu kooti. Nama uummata Ortodoksii namatu jechuu koo otoo hin ta'in manni kiristaanaa dambii mataa ishee qabdi. Seera mataa ishee qabdi. Seera mataa isheetiin alaabaan suni kan ishee taanani kan isheeti. Miti garuu laal dambiidhuma irratti iyyuu seera mana kiristaanaa irratti iyyuu ni jedha. Seera mana kiristaanaa irratti kan jiru asxaadha. Malee alaabaan keelloo magariisa keelloo diimaa jedhamu jiru seera mana kiristaanaa keessa hin jiru. Waan seera Sinodoosiin kan hin baasnedha bara. Kan appilaayi godhamaa jiru. Oddoodhuma waajjirri Sinodoosiitti argamutti. Hooggantoonni Sinodoosii bakkuma itti argamanitti waan Sinodoosiidhaan hin labsamnetu raawwatamaa jira. Seera sanaan bulaan jiran. Seera sanaan bulaan jiran. Kuni rakkoo implementationiiti. Siigaleera miti yaadni kiyya jechuudha. Kanaafuu gama alaabaatti rakkoo jiru irratti ani baay'ee haasa'uudhaaf yaaleen ture. Baay'ee garmalee jechuudha. Kanaaf ammas kan hubatamuu qabu rakkoon alaabaa rakkoo nuti ofii keenya uumnudha malee dambii mana kiristaanaa keessa keewwata 4 irratti seera mana kiristaanaa irratti kan tumame waa'ee magariisa keelloo diimaa kanaa otoo hin ta'in asxaadha. Asxaan suni alaabaa kana waliin wal qabata hin jedhu madabni isaa adiidha jedha. Asxaan suni buufatni isaa adiidha jedhee ifaan ifatti ergatume kana raawwachiisudha kan nurraa eegamu. Amma gaa maalidha seete kan rakkoo uumammas fedhii siyaasaati. Baay'ee sochii mana lubummaa Oromiyaa irrattis rakkoo kan uume fedhii siyaasaa
tajaajilli afaan oromoo kun yoo galma ga'ee rakkootu narra ga'a jedhanii garee yaadan jiru gareen kun immoo deeggartoota ni qabu bataskaana keessaa gareen diinagdee mana kiristaanaa kan biddeena ittiin kutachuu qofa barbaadu kan siyaasa isaa qofa ittiin tolfachuu barbaadu ni jira garee kanatu alaabaan kun mana sana keessaa akka hin buqqaane barbaada. Akkamitti buqqa'uu danda'a yoo gareen kun hin barbaadu ta'e hawaasni akkamitti buqqisuu danda'a? Gurmaa'uu qabaa, tokkummaa isaa jabeessuu qabaa, mirga isaa gaafachuu qabaa, seeraanis gaafachuu qaba baay'ee. Kuni bara seeraanis sirrii miti bara. Alaabaa sirrii ta'edha. Ni maxxansinas yoo jedhame alaabaan maxxanfamuu qabu, alaabaa akka seeraatti fudhatama qabudha. Kana dura as laga xaafoo kanatti bar alaabaa sirrii hin taane mirmirsuudhaan rakkoo adda addaa warra uumuudhaaf yaalan irratti bar manni murtii even adabbii godheetoo FIB kanaanis akka darbaa ture hubannoon hin qaba. Kanaafuu tokkoffaa mootummaan seera kabachiisuu qaba. Uummata irratti qofa gatuu hin qabu. Namoota akkanatti rakkoo sitti uumanii karaa adda addaatiin maallaqaan warra deeggaramanii humna gurguddaa warra qaban kana al tokko gurmooftes waa'ee mirga keetii iyyiteetis bu'aa fiduu baachuu dandeessaa bara. Mirga kee protect gochuun hojii mootummaati inni biroo. Mootummaan seera kabachiisuu qaba. Qabatamaadha. Magaalattii keessatti alaabaa mirmirfamuu irratti tarkaanfii mataa isaa fudhachuu qaba. Mana kiristaanaa irratti mana kiristaanaa da'oo qabatanii garee siyaasaa uummata wal ficcisiisuudhaaf yaadan irratti mootummaan tarkaanfii fudhachuu qaba. Urursuu hin qabu. Seera kabachiisuudhaaf. Waan isaan jibbuufi miti, waan isaan jaallatuufis miti. Waan seerri hin ajajneef. Seerumti mootummaatu alaabaa kamtu haa mirmirfamu jechaa jira tokko. Seerri mana kiristaanaas maaltu haa mirmirfamu jechaa jira lama. Seera kanneen lamaan wantoonni walitti bu'an qabatamaadhaan bakka akka barbaadanitti mirmirfamaa turaniiru bara. Abbaa dhabee ture bara. Ayyaanni cuuphaa abbaa dhabee ture. Ayyaanni masqalaa abbaan qabu. Manneen kiristaanaa gaafa taabonni ba'uus haa ta'u gaafa kaanis akkuma barbaadanitti waan barbaadan warreen waan fedhan raawwatan akka fedhanitti kaayyoo isaaniif itti fayyadamaa jiru. Kanaaf mootummaanis seera kabachiisuu qaba, uummannis mirga isaa gaafachuu qaba, tokkummaadhaan gurmaa'ee waan sirrii hin taane seerri mana kiristaanaa hin jedhu kana jedheetoo confusion irraa of bilisa baasuu qaba jedhee yaada. Kanaaf alaabaa sanarraa adda bahee asxaan mana amantaa sanaa kan seeraan hayyamamuuf ta'uu qaba. Asitti argamtanii gaaffiin isinii kaaseef yaada bal'aa kaasuu keessaniif galatooma ulfaadhaan isiniin jedha. Gara fuulduraatti hawaasni yoo gaaffii isinirraa qabaates akkasuma isin deebisnee isin waamuu dandeenya. Tole ulfaadha guddaa galatooma. Egaan kabajamtoota hordoftoota FIB irraa kan daawwachaa turtan dirree yaadaati. Dirree yaadaa keenyaan immoo gaaffii keessan irratti hundaa'uudhaan barsiisaa Hayilee Mikaa'el Taaddasee waliin turtii taasisnee jirra. Hanga danda'ametti wanta isin gaaffii isinitti ta'a jennu kaasnee isaan waliin mari'annee jirra. Yoo gaaffii biraan jiraate immoo yeroo biraa walitti deebinee isaan waliin kan mari'annu ta'a. Qophii kana qindeessuun kan isin faana ture. An Mubaarak Bashir gama ogummaa kaameraaf teeknikaan Lammii Solomoonii fi Abdii Dassaalany nu faana turanii qophiileen FIB hafanitti fufu nagaatti.